Qaarii Doktor Afiif gamana dhiheessinee, dhaamsa gabaabaa fi qaraatii isaa, sagalee isaa mi'ooytuu mana keessatti itti banannaa dhageeffachaa turre san asirraa nuuf haa dabarsan, nuuf haa qara'an isaaniin jenna. Takbiirtaan isa ittiin affeertammee akkami? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Egaa Diredhawaan torbaan kanaa torbaan carraa isii ka ajaa'ibaati. Obboleessa keenya ka fagootti deebi'achuuf turres if biratti harkanne. Afaan lachuutu nu. Shayni adiidha. International shayni. Akkasii? Afaan Oromooti. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، yeroo bareedaan dhufe gara magaalaa kana. Kaleessa sagantaa biraa ture, har'allee sagantaa guddaatu deemaa jira. Lamaanuu kanuma Qur'aanaati. Maasha Allah, jalqaba gaa alhamdulillah, warra har'a eebbifamuuf deemu kana baga kanaan isin ga'e, baga gammaddanii jechuu isinin barbaada. Itti aansee gaa immoo ahlii keessanis baga gammaddanii, baga ilmaan keessan sadarkaa kana ga'anii agartan jechuun barbaada. Ijoolleen har'a haffazdan kun jiruu keessan keessatti yeroon itti hin nadaamne yoo jiraate, yeroo amma Qur'aana itti hafazdan kana jechuudha. Jiruma keessan keessatti waan guddaa mee waan dalagdan dubbadhaa yoo jedhamtan, bar guyyaa akkanaa irraa haga guyyaa akkanaa markaza akkanaa isheenii Qur'aana hafazee ba'e guyyaa jettan kana. Kanaafuu akka laafaatti hin laalinaa. Qur'aana taa'anii hafazuu miti, namni qara'uu dhiiseera. Namni guyyaatti wirdii qabaachuu qabdanii ni jedhama yeroo hunda. Guyyaatti maa aayata takka lamallee hin taane namni dirqama wirdii godhachuu qabaa jedhanii yeroo baay'ee ni dubbatan ulamaan. Isin garuu san bira dabartanii yeroo kennitanii fi hafazdanii jirtanii immoo laffaatii hamma ammaa itti ta'abdan kana akkanumaan akka isin jedha hin banne, Qur'aanni muraaja'aa na godha jedhamoo. Sabrii guddaa immoo kana ka ammaa kun laafaa, ka itti aanu xiqqoo ulfaatu. Wanni muraaja'aa jedhamu kun ni beektan silaa, kana isinitti himu. Keessattuu yeroo hafazdanii ra'attanii san booda yeroon jirtu tun gara duubaa wayita akkana ilaaltan hin jiru, guddeessisaa deemee jira miti akkasii. Kanaafuu sabrii barbaachisa. Sabriin sun immoo yeroo akkana xiqqoo yeroo kennitanii fi muraajaa irra deddeebitan, san booda immoo yoo waanuma tokko tokkoon illee mashguula taatanii irraa turtan immoo Quraaniin hin deemu. Gin yeroo jalqabaatiif immoo akka reefuu haffazdan fresh jiru kanaan yoo irraa wanni jettan, innis ni kuta jechuudha. Kanaafuu muraajaa irra jabaadhaa jechuun isin barbaada. Warri immoo har'a sagantaa kan irratti argamtan, jazaakumullahu khayra. Warra Rabbii ulfeessitanii asitti argamtanii, ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam, "إن لله أهلين من الناس". قيل: ومن هم يا رسول الله؟ قال: هم أهل القرآن، أهل الله وخاصته. Warra ahlii Rabbii jechuun warra Qur'aanaati jedhan ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Ahlii jechuun nama sitti dhihaataa miti? Amma ahlii kiyya, maatii kiyya namni jettu nama sitti dhihaatu jechuun. Warra Qur'aanaa jechuun immoo nama akkasiitti nama Rabbiitti dhihaatu. Ahlul Qur'aan yeroo baay'ee egaa ahlul Qur'aan wagga jedhamus nama haffaze qofaa miti. Wanti hubachuu qabdan, warri haffaze qofti ahlul Qur'aan jedhamee nuyi akka qalbiin isin hin cabne. Warri kaanis ahlul Qur'aan jechuun nama Qur'aana dalage, Qur'aanatti amanee, nama Qur'aanatti amanee Qur'aanatti hojjete ahlul Qur'aan jechuun. Garuu immoo waggaa akkana jennu kana sadarkaan keessanis isaan kanaan wal qixa jechuu miti. Isaan immoo kabichaatti qofaatti qaban jechuun sadarkaa biraadha. Garuu ahlul Qur'aan jedhamuudhaaf Qur'aanumatti amantanii dalaguun kun ahlii warra Qur'aanaa, ahlii Qur'aanaa warra jedhamuu danda'u jechuudha. Akkasii insha Allah, ergaan gaa'iguma subiiti darbuu jira. Asuma irratti hin gabaabbadha. Jazaakumullahu khayra. Assalaamu alaikum warahmatullahi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. إن ربك هو الخلاق العليم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.